Kora waliinii irratti ibsa waloo ABO fi KFO irraa kenname. Adda Bilisummaa Oromoo fi Koongireensii Federaalawaa Oromoo jira jaarmiyaalee hawaasa Oromoo adda addaa wajjin taanee rakkoo nageenya Oromiyaa keessa jiruu fi jiruuf jireenya uummataa irratti danqaa ta'e irratti yaada furmaataa barbaachuuf marii taasisneerra. Mariin godhames baatii lamaa ol kalakkoofsise yoo ta'u, hanga guyyaa guraandhala 18 bara 2025tti mariiwwan xixiqqoo hedduu gochaa turuun gaafa guyyaa guraandhala 19 bara 2025 hanga guraandhala 22 bara 2025tti kutaa hawaasaa Oromoo garaa garaa ofitti dabaluun magaalaa Finfinnee hoteela Ililliitti guyyaa 4 kora guddaa gaggeessineerra. Koricha irrattis rakkoo nageenyaa Oromiyaa keessa jiruu fi rakkoolee adda addaa furuuf walii galtee irra geenye wantoota hedduu nageenya Oromiyaa fi Oromoo waliin wal qabatan irratti mootummaa waliin walii galtee irra ga'uun akka danda'amu hubanne mootummaa waliin mari'achuuf qophiilee barbaachisoo gochaa jirra. Kaayyoon ijoo marii kanaa rakkina nageenya Oromiyaa keessa jiru furuudhaaf qaamota waraana irra jiran waraana dhaabuun rakkina jiru karaa nagaa furuun irratti hojjechuudha. Dhimma ijoo nagaa waaraa buusuu kana walii galtee fi murtii kora waliinii guraandhala 22 bara 2025 ibsame karaa miidiyaa hawaasummaatiin qoodame hordofee miidiyaalee garaa garaa akeekaa fi kaayyoo marichaan ala hiika adda addaatti kennuun ibsuu isaanii hubachuun ibsa bal'aa sirrii ta'e sabaa himaalee garaa garaatiif kennuun barbaachisaa ta'ee mul'ateera. Akka kanaan kaayyoo ijoo marii kora waliinii tokko egeree uummata Oromoo fi naannoo Oromiyaaf yaaddessaa akka ta'e mari'atanii karaa nagaa fi sabatiinsa qabuun furuu akka ta'u cimsinee hubachiifna. 2 gaaffilee uummata Oromoo ilaalchisee kanneen bakka adda addaatti kaka'an hunda mootummaa fi qaamonni dhimmi ilaallatu waliin marii gochuun furmaata kan argatan ta'uu beeksifna. 3 rakkoolee jiraniif gaaffilee deebii barbaadaniif karaa nagaatiin furmaata akeekuun erga mari'atamee booda yaadni furmaataa irratti walii galamee hojiitti hiikama. 4 nageenyi furmaata hundaati jennee waan amannuuf marii fi sochiin ammaa eegalame qaama nageenya kanaa ta'uu beeksifna. Kanaan wal qabatee sochii jalqabame kana gufachiisuuf carraaqqiin godhamuu fi ololli adeemsifamu kamuu irratti hirmaachuu irraa qaamonni adeemsa nagaa kana keessatti qooda fudhachaa jiran hunduu of qusatuu fi qoqqobuudhaan kaayyoo nageenyaaf tumsa barbaachisu akka godhan cimsinee hubachiifna. Haala qabatamaa nageenyaan wal qabatee Oromiyaa keessatti adeemaa jiru bu'uura godhachuudhaan qaamni dhimmi isaa ilaallatu hundi tumsa yoo godhe nageenyi waaraan dhufuu waan danda'uuf barbaachisummaa kora waliinii Oromiyaa keessatti nagaa buusuuf qabu olaanaa akka ta'e ABO fi KFO'n guddaa itti amanu. Kanarraa ka'uun ejjennoo waloo kora waliinii ABO fi KFO akka armaan gadiitti ibsameera. 1 nageenya waaraa Oromiyaa keessatti fiduuf qaamni dhimmi ilaallatu hunduu furmaata kennamuuf hojii hojjetamu tumsuu qaba. 2 qaamonni Oromiyaa keessatti kan wal waraanan waraana dhaabuun rakkina jiru karaa nagaan furuuf hojii hojjetamuu qaban keessatti qooda irraa eegamu baachuuf dirqama ofitti fudhachuu qabu. 3 olaantummaa seeraa kabachiisuu keessatti qaamoleen dhimmi ilaallatu hunduu qooda irraa barbaachisu baachuun nagaa buusuuf hojjechuun dirqama hundaa ta'uu hubachiifna. 4 dhimma nageenya Oromiyaa fi dhimmoota adda addaan wal qabatee dhimmoonni mootummaa waliin irratti walii galuun danda'amu hedduun waan jiraniif mootummaa waliin hatattamaan mariitti seenuu irratti hojjetamaa jiraachuu hubachiifna. 5 paartilee siyaasaa ABO fi KFO'n dhimma nageenya Oromiyaa irratti mootummaa waliin mari'atuun furmaata waaraa argamsiisuuf hojjenna. 6 mariin kun yoom eessattii fi akkamitti akka eegalu dursa qaamota sadan jidduutti walii galtee ta'uun mari'atamuun kan murtaa'u ta'a. 7 rakkoo fi garaagarummaa siyaasaa qabnu kamiyyuu mariidhaan hiikuun barbaachisummaa inni nageenya uummata keenyaaf qabu ta'utti amanna. Injifannoo uummata bal'aaf. Adda Bilisummaa Oromoo fi Koongireensii Federaalawaa Oromoo guraandhala 26 bara 2025 Finfinnee.